Ruuhee Rabbiin abbaan maletti uumee kan ragaa bahe. والجنة حق. Jannanni dhugaa ni jiraa kan ragaa bahe. والنار حق. Ibiddilleen dhugaa ni jiraa kan ragaa bahe. أدخله الله الجنة. Rabbiin jannata ni naqa. على ما كان من العمل. Dalagaarraa waan qabu wajjin isa naqaa jedha. أخرجاه ولهما في الحديث عبادة. Haaya. فإن الله. Rabbiin. حرم. Haraama godhe. على النار. Ibidda irratti haraam godhe. من قال. Nama jee. لا إله إلا الله. Laa ilaaha illallah nama jee. يبتغي. Haala barbaaduun ja'a. بذلك وجه الله. Bizaalika laa ilaaha illallahi tanaan wajaha Allaahi galata sawaaba Rabbii fuula Rabbii. وعن أبي سعيد الخدري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Rasuula irraa odeeysee qaala nabiin ni jee. قال موسى. Muusaan jee. يا ربي. Rabbii kiyya. علمني. Allimnii na barsiisi. شيئا. Shay'an waa takka na barsiisi. أذكرك. Adkuruka taniin siin zakkaru. وأدعوك به. Taniin siin kadhu. قال. Jee. قل. Qul jei. يا موسى. Muusoo. لا إله إلا الله. Laa ilaaha illallah jei. قال. Jee. يا ربي. Rabbi yow. كل عبادك. Cufti gabroota keetiitu. يقولون هذا. Akkana numa ja'an kaa jeen. قال. Jee. يا موسى. Muusoo. لو أن السماوات السبع. Tana namuutii jaatan namuun beeyne takka naa himi jeeni bar. Laa ilaaha illallah namuutii beekaa tan nam tokko hin beeyne anuma qofa malee jeen. Ohoo jeen badamoosa jeen dubbii waa akkasii himee bar jeen. Waan laa ilaaha illallah irra caaluutu hin jirree bar jeen. Yaa Muusoo. لو أن السماوات السبع. Odoo samiin torban. وعامرهن. Wanni keessa jiraatis. غيري. Na malee. والأرضين السبع. Dachiin torbaniis. كفه. Kafii kaffii kiffatin. في كفه. Kaffii miizaanaa takka irra odoo kaayamte. ولا إله إلا الله. Laa ilaaha illallahiinis. في كفه. Fi kiffatin في jimu. كفة. Kaffii takka irra odoo kaayamte. مالت بهن. Maalat bihinna laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah hidda baanii. Laa ilaaha illallah irra caalaa barjii. Laa ilaaha illallah dachii samiirra ulfaatti. Akkamiin laa ilaaha illallah akkasi qallaaleeffatte jeen. فنبه الله عز وجل نبيه موسى عليه الصلاة والسلام على فضيلة لا إله إلا الله. ربي ندميس نبي الله موسى caalmayaa fi darajaan laa ilaaha illallah hin qabdu irratti isa dammeeyse jechu. Wahuma takka taate beeytuhu yoo irra si dammeeysan malee namni yookaan gartee ni laa irraa dagata jaan. Kadir Rabbiin irra dammeeyse laa. رواه ابن حان. Amma laa ilaaha illallah hin du'aayiidhaas. Laa ilaaha illallah hin zikriidhaas. Laa ilaaha illallah dhukkuba kan keetti niyyattee yoo halkan kana karraraa bulte Rabbiin dhukkuba sirraa hambisa. Du'aayiidha keeysise. Dhukkuba tiruuti yoo siin jaan halkan ka'e laa ilaaha illallah itti bulime sirraa dhabamsiisa Rabbiin. Dhukkuba onnee si qabe ka'e laa ilaaha illallah itti bule halkan dhabamte ganama. Haakima dhaqi sirraa dhaban. Hin jirtu maal maal nyaatte ma siin jaan laa ilaaha illallah nyaadhe ma taatis. Laa ilaaha illallah itti bultee mire. Itti niyyatta dhukkuba kan keessan bakka si dhukkubtu sun niyyadhuutuma. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Tanuma dhukkuba sana niyyattee karraartatti deddeebite. Du'aayidha. Ad'uuka bihii jee kunoo Nabi Muusaan. Taneen siin kadhu takka na barsiise jennaan laa ilaaha illallah amma jijee. Keessi du'aayidha jechuu kan nala. Wa adkuruka bihii jeen ammas taniin siin zakaru zikrii yoo feetee zikrii taate la. Du'aa irra fulaajaati ilaa raafi'u darajaati jedhan haajaa Rabbitti ol kannachuun du'aayii jedhaniin. Haaja mee haajaa na baasi jetta. Laa ilaaha illallaahin haajaafis ni baafti la. Laa ilaaha illallah bakkatti ni jette sun bakka si dhukkubdu dugda keessa taatus. Bakka sun na fayyisiitti ni jette. Rafuul haajaati haajaa tantee Rabbitti himatti. Ilaa raafi'u darajaati gama Rabbii guddaa. Zikrii jechuun ammoo kullu maa yajrii ala lisaani wal qalbi min ijlaali Illaahi ta'aalaa waanuma Rabbi guddisuuf jettuuni zikrii jedhaniin. Zikriis taatee du'aayiis taate isin karaa lachuu laal. Waan Rabbi guddisuu jedhan. Eekaa ta zikriin ta'e tan du'aayiin ta'in. Ka hajaa Rabbitti himachuu hin tahini Rabbuma guddisuuf jetta. Subhaanallah subhaanallah Rabbiin qulqullaa'u jetta. Yoggummoo du'aayii taate Allahumma inni as'aluka jettaa bara. Amma laa ilaaha illallaan karaa lachuu qabdi siin jechuu jira. Zikriis du'aayis adkuruka wa ad'uuka bihi taniin siin zakkaree siinis kadhu na him naa himi jennaan laa ilaaha illallah. Amma bakka muhaadaraan namuu rakkoo teessan ni jedhaa laa ilaaha illallah jedha namichi yoo jedhe ni taa'amu hin ta'u. Namuu rakkoo teessan akka Rabbi isinirraa furu ni jedha laa ilaaha illallah jedha yoo jedhe. Sirri jee moo sirri hin jenne? Sirri jee. Du'aayidha kaa isii keessa du'aayidha. Laa ilaaha illallaan zikriidha akkamin rakkoo teessan inni jedhaa jaa. Yoo jee namichi wa ad'uuka bii hin jenne homa jettaan tanumatti fiddala. Tole tuni dammaqee takkaan isinii kanne. Haya. رواه ابن حان والحاكم وصححه. Sahiha godhe. وللترمذي. Hadiinilleen sahiha laal kuno. Walitirmidiyyi Tirmidiif ni jira. وحسنه. Waxassanahu hasan godhee jira. عن أنس سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulniin dhagahe. يقول. يقول isaa jiru. قال الله تعالى. Rabbiin ol tahe jee. يا ابن آدم. يا ابن آدم yaa ilma Aadam. لو أتيتني. لو أتيتني odoo na dhuftee ja. بقراب الأرض. Guutuu dachiitiin osoo dhuftee ja. خطايا. Yaa diliitti. ثم لقيتني. Eegasii du'aan na qunnamte. لا تشرك بي شيئا. Hawaa takka shirkii natti hin godhin. لأتيتك. Sittiin dhufa. بقرابها. Guutuu dachiitiiniin sit dhufa. مغفرة. Araarama guutuu dachiitiiniin sit dhufa. Araarama hamma dilee teetii sun takka gahu guddaa jechu. سبحان الله. Shirkuma irraa dhiifte jeen. Subhaanallahi kunnoo akkasi. Hojii isaa qara waaya. Hayyee. Sifa Rabbi haasa'u jirra. قال النبي nabiin ni jee. ينزل ربنا كل ليلة. Eh? ينزل moo ينزل؟ Eh? ينزل. ينزل ربنا dha. ينزل ربنا Rabbiin keenya gabbu'aa نزولا يليق بجلاله gabbu'insa Rabbiin malu gabbu'aa jechu. كل ليلة. Yanzilutti gaarii yanzilutti malee yunzilutti gaariidha. Yunzilutti dabxiin dhufte numa jirti. ينزل ربنا ينزل إلى السماء الدنيا. Yanzilutti gaarii. ينزل malaa'ikata. Ha? ينزل malaa'ikata. Riwaaya ينزل riwaaya Nasaa'ii faadha. Yunzilutti riwaaya Nasaa'iiti. Waan abaash daliilfatturraa ita. Rabbiin gad hin bu'u. Malaayikaa gad bu'a maleehi. ينزل ربنا kana egguu ati fidde ينزل ربنا si fidan isaanis. Si dhamaayyeessanii. ينزل ربنا Rabbiin keenya gad bu'a hin jenne ينزل ربنا jedhanii si dura fidan isaa. Rabbiin keenya ni buusa malaayikaa tokko jedhaniiti ينزل fidan. Yunziluun buusuudhaa beeki malaayika buusa. Malaayikaa sun Rabbi irraa bakka bu'ee gad bu'ee kana jedha malee Rabbiin zaataan akkami gad bu'aa jedhaniiti yunziluu si dura fidan. Amma nuti maal jenna? ينزل ربنا jenna. Rabbiin keenya gad bu'a. ينزل نزولا يليق بجلاله gabbu'isa isaan malu Rabbiin gad bu'aa jennetti amanna kaa nuti. Kulli halkaniitu. Haa, riwaayaa yunziluu jettu dura riwaayaa yanziluutu durfama jenna. Riwaayaa yunziluu dura riwaayaa yanziluutii dura. Yanziluun متفق عليه dha. Hadiisa Bukhari Muslimi. Yunziluun ammoo ni buusaan sun riwaayaa biraati tan Nasa'iiti. وما في المتفق عليه مقدم على غيره عند التعارض جنين. Bakka dubbiin wal dura dhaabbattetti hadiisa متفق عليه tiitu durfamaa jedhaniin. Hadiisa متفق عليه tiitu riwaayaa biraa dura durfama. Tanaafi ينزل ربنا irra jabaan kana la. ينزل ربنا Rabbiin keenya gabbu'a. نزولا يليق بجلاله gabbuu isa isaan malu gabbu'a akkana jettanii. Ni ta'amoon ta'u. Yookaan yunziluma isin dura fidanii qadhaf isin godhan. Tarabata akka isin qollafan. Qollafamteeti ulii Rabbiin gabbu'a oduma jettuuti yunziluu dhabsi godha. Ati yunziluu quban qabtuu mire. Achumaa wuxxifatta ulii kaantota illima seenee. Tanaaf jecha وما في المتفق عليه مقدم على غيره عند التعارض yoo ta'u duraa baate. Meejaa وما في المتفق عليه jaame? مقدم jaaha. على غيره عند التعارض jaaha. Ammas illee qabatanii. وما في المتفق عليه مقدم على غيره عند التعارض jedhanii. Egaa shamarran kunni jedhanii shamarran meejaa takkaa jee jette takkitti. Duniyaa gad bu'a. حين يبقى ثلث الليل الآخر. Sulusni halkanii ka boodaa hogguu hafe. ويقول Ni ja'a. من يدعوني Eenyuun na kadhata? أستجيب له. Kaniin qeebaluufi. من يسألني Een na kadhata? أعطيه. Kaniin kennuufi. من يستغفرني Een araarama na kadhata? أغفر له. Kaniin araaramuufi. ويؤمنون Ni amanan. بأن الله تعالى Rabbiin ol ta'e ahlu sunna wal jamaan ni amanan jechuun Rabbiin ol ta'e يجيء يوم الميعاد guyyaa ballamaa ni dhufaa ni amanan. للفصل بين العباد. Lilfasli firdii godhuuf idduu gabroota. مجيئا يليق بجلاله. Dhufiinsa guddina isaatiin maluu ni dhufaa ni dhugoomsan. جل شأنه. Guddate Rabbiin ol ta'e. كما وصف نفسه في كتابه العزيز. Akkuma kitaaba isaa keessatti if wasafetti بقوله jechuu isaatiin. كلا Jechu. إذا دكت الأرض. Idaa dukkatil ardu gaaraa tulluun hoggaa diigamanii gaaraa dachiin hoggus diigamanii waliin dhohaman jechu. دكا Idaa دكا dukkatil ardu gaaraa fi tulluun yoggaa diigaman sossohuu dachiirra janiin. Gaaraa tulluun hoggaa diigaman sossohuu dachiirra jechu. Gaaraa fi tulluu diigamee ol dhawee biyyee taha. Idaa dukkatil ardu gaaraa tulluu yoggaa diigaman sossohuu dachiirra jechu. Dakkan dakkaa sossoha eega sossohaatii jechu marratan ba'da marratin janiin. Taraa eega taraatii jechu. Eega takka sossoosee masti deebite la. Idaa dukkatil ardu dachiin hoggu sossoofamte dakkan dakkaa. Dachii samiin hoggu sossoote. Awwa akkas nin jeen. Dachii samiin hoggu sossoote maan jeen ba? Tulluu fi dachiin hin jeen. Hin jee hoo? Akkamiin jee? Gaaraa tulluun hogguu diigaman sosso'a dachii irraa hin jeeqa. Akkasi qabadhu haa maal taate abbaa? Haameen makamiin jee? Gaaraa tulluun maali jecha? Sosso'a? Dachii irraa yaa akkasi. Ihtimatiinis gaanii qabatan namni gosi nama gaafate namaaf galti. Dakkan dakkaniin kunoo. Taraa eega taraatii inni. Bareedaadha. Idaa dukkatil ardu gaaraa tulluun hogguu diigaman sosso'uu dachiirraa. Dakkan dakkaa marratan ba'da marratin taraa eega taraati. Wajaa rabbuka rabbiin keetillee hoggaa dhufe kunoo asiif deemna immoo nuti. Rabbiin ni dhufaa kanatti amanuu deemnaa beeka. Guyyaa qiyaamaa rabbiin ni dhufa. Ni dhufa maji'a yaliiqu bijalaalihi dhufiinsa isaan malu dhufa akka fedhatti dhufa. Akka namaa kana deemee dhufa. Moo birrisee akka gablaa akka shimbirroo dhufa. Hin beeknu nuti akkatti dhufu akka fedhe dhufa amma inni malee. Dhufichisaa keenya fakkaatu akka keenyaan deemu. Maal jette? Argamuun ni danda'ama. Innakum satarawna rabbakum jee. Innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna haadhal qamara jee. Akka ji'a kana gartanitti rabbi arkuu teessan jee bar. Kamaa tarawna haadhal qamara jechuun sun akka ji'a kana agartanitti jechuun suni rabbi ji'a fakkeessuu miti jedhaniin. Harkaa harkama fakkeessu harkaa harka fakkeessu malee harkaa harkama fakkeessuu miti jedhaniin. Harkaa harkama fakkeessuu miti. Harkaadha harka fakkeesse malee. Harkaan akkuma harkaa ji'aa kana jechuu fakkeesse malee inni kuma ji'aa kana jechuu miti. Sii galtee harka akka ji'a zaahira gartan kanatti zaahiratti arguu teessan jechu malee. Kama agarre ni dhufaa hoo agarre. Harkaa agartee dhufiinsa isaan malu dhufa jennaan gamma. Dhufiinsa isaan malu dhufa. Ni dhufa wal malaku jime. والملك صفا صفا. Wal malaku haala malaayikoowwan illeen dhufaniin guyyaa sun saffan saffaa. Fiiloo fiiloo godhoo haala ta'aniin malaayikoowwan kun. Haalu min almaaxuufi duun almaaxuufi alayhi jedhaniin. Haala xafamaati malee maaxuuf alayhiidhaa miti haala maaxuuf alayhiitii miti dubbiin kun. Rabbii fi malaayikaan saffii walii godhanii dhufan jechuu miti. Rabbiin ni dhufa inneetuma dhiifa. Wal malaku haala malaayikoowwanii saffan saffan saffii godhaniin jechu malaayikoowwan. Kaboodaa kun imma haalu min almaaxuufi alayhi. Haalu min almaaxuufi. Haala maaxuufee kanaati wal malakuu kanaan maaxuufi. Yaa rabbuu irratti qa. Dun almaaxuufi alayhi. Maaxuuf alayhi oduu hafuu rabbiin oduu hafuula. Rabbii fi malaayikaa saffii godhan jennuun malaayikumaa saffii godha jenna malee. Isiniif galtiimi? Wal malaku malaayikoowwan illee ni dhufan saffan saffaa. Haala fiiloo fiiloo godhoo ta'aniin jechu. Wa qawluhu. هل ينظرون Ammaas jecha Rabbiiti hal yanzuruuna sanii eeganii. إلا أن يأتيهم الله Rabbiin isaanii dhufuu malee في ظلل من الغمام gaaddisa duumeysa irraa ta'e keeysatti. والملائكة Malaayikaan itti dhufuu malee ni وقضي eeganii. الأمر Firdiin raawwatame duuba guyyaa sun jee kana amma dhufiinsi Rabbii ni jira. Rabbiin guyyaa qiyaamaa ni dhufa, attuma amanna akka fedhe dhufa. Famanhaju ahli sunnaa karaan ahlu sunnaa الإيمان بالله تعالى Rabbii ol ta'e dhugoomsu. يتلخص الإيمان بالله في الإيمان بالله جي خابو الإيمان جيني. فمنهج أهل السنة والجماعة منهجني أهل السنة والجماعة في الإيمان بالله ربي تأمنوا خيزت يتلخص نجلاوة. بالإيمان الجازم إيمان مرمى تيغ مرتيفما تي نجلاوة. والإقرار الكامل والإقرار في الرفور والكامل قوتو تاتي نجلاوة. والتسليم التام جلبتمو قوتو تاتي نجلاوة. بما أخبر به الله تعالى وان ربنا ديته هند قوة جل ديمتي قوتته إيمان سنجلاوة. وأخبر به رسوله صلى الله عليه وسلم أما اللي خان رسول الله أوديسه والعمل بهما إسان لما ندلقوا من جميع وجوههما حرالة شوده من دون تردد شك ملت أو شك من دون تردد كما كم دديبون ملت أو شك شك ملت أو ريب أو ريب دري شك ما تونس كما قال الإمام التابعي الفقيه أكيم إمام التابعي جت الفقيه فقيه خته محمد بن مسلم الزهري رحمه الله تعالى زهري جينا كجت من الله من الله رب الراهي الرسالة إرجع إرجو رب الرجرة وعلى الرسول البلاغ إرجع رب الرت البلاغ جيسو جرا وعلينا التسليم كيبلون الرجرة نرتمه وكما قال الإمام حافظ بن الحجة سليمان بن عيينة رحمه الله أكما إمام الحافظين جاء الحجة حجة خته سفيان بن عيينة رحمه الله تعالى ربي أتلو في النيس كل ما وصف الله تعالى به نفسه كل وربي في وصفه في القرآن قرآن غيزتي فقراءته يجون قراتينسي تفسيره تفسير سيتي لا كيف ولا مثل كيف يا في مثل قبو موجة وكما قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى أكما إمام الشافعي نسجي آمنت بالله ربي تأمني وبما جاء عن الله والرب الرادو في تأمني على مراد الله مراد ربي رد وآمنت برسول الله رسول ربي تأمني وبما جاء عن رسول الله والرسول الرادو في تأمني على مراد رسول الله مراد رسول ربي تفدت نمني وقال وليد بن مسلم القرشي وليد بن مسلم القرشي نجي سألت الأوزاعي أوزاعي غافد وسفيان بن عيينة إساس غافد ومالك بن أنس مالك إس غافد عن هذه الأحاديث حديثا صفات الرا والرؤية صفا في أركم ربي خيدا كندو فراين غافد فقالوا جان أمروها يسي دبرسا كما جاءت بلا كيف كما جاءتكم يسين دفت دبرسا بلا كيف كيف يقول أمالت جاني أجت الله سبحانه وتعالى أعلم أكسي كم يسين دفت ديفنا دوبا إن شاء الله هايا غتيانو هايا أين يني هو ها أدروسني يا أيها الذين آمنوا يا ورار كنا كن واجباته دروس ما يتدبر واجباني هايا يا ورنا تأمني سنر رانم نديبي دين سار راخ مرتديته كن ربين دفوتا بقوم جيبو بقوم أمتان دفوتا يحبهم خيسان جالتو إسان اللين كيسا جالتن جي أذلة جي أدلة على المؤمنين مؤمن رتل الله فوق تانجي أعزة على الكافرين كافر تودر ججبو خن تانجي يجاهدون خقبسا ونجي في سبيل الله الربي في غطر يادني ركبتا في سبيل الله قرار في غيرت خقبسا ونجي ولا يخافون أن صدعني حسير ربو وجتي لومة لائم زقال والروا زقالو غن صدعني من السنة حديث الرئيس نجرا ثبت في الصحيح وان سيخيد ثبت جرجي عن أنس رضي الله عنه قال أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول جيجا ثلاثة من كنا فيه ثلاث واسدين من غيثته وجدني أركا حلاوة الإيمان نعم إيماناني أركا أن يكون الله ورسوله ربي رسول ساته أحب إليه جرسا جالة ماته مما سواهما وانسان لما ملي جراهن در وأن يحب المرأة المنا ما جالته لا يحب أن جالني إلا الله إلا لله ربي جمله وأن يكره جبورا وأن An yacuuda Yacuuda. Deebi'uu. بكفر. Fil kufri kufrumma deebi'uu jibbu. بعد إذا أنقذه الله. Eega Rabbiin isa baasee منه. Kufrummaarraa. كما يكره. Akka jibbutti أن jee. يقذف. An yuqdhafa fi nnaari. أن يقذف في النار. Ibidda darbamuu akka jibbutti ja. ودليل الانقياد. Daliilli inqiyaadaa jala butamuudha. ما دل عليه. Waan irra nu qajeelchite. قوله تعالى. Jechi Rabbii ja. وأنيبوا. Deebi'a. إلى ربكم. Gama Rabbii keeysanii. وأسلموا له. Jala butamaa hojiiniis. وقوله. Ammaa jecha Rabbiiti. ومن أحسن. Waman ahsanu eentu gaari. دينا. Diinitti een gaari. ممن أسلم. Nama islaamaawa irra. وجهه الله. Zaata isaatiin kabutamerra lillaahi Rabbi jala kabutamerra ja. وهو محسن. Haala tawhiida qabuun ja. وقوله. Ammaa jecha Rabbiiti. ومن يسلم وجهه. Namni zaata isaatiin butame. إلى الله. Gama Rabbii kabutame. وهو محسن. Haala tawhiida qabuun. فقد استمسك. Dhugaa qabate. بالعروة الوثقى. Aada jabaa ta'e qabate. أي بلا إله إلا الله. Laa ilaaha illallah qabate jechu. وقوله. Ammaa jecha Rabbiiti. فلا وربك. Rabbi kakadhe. لا يؤمن. Khalqiin waan amanne. حتى يحكموك. Amma daanyaa si godhatanitti. فيما شجر بينكم. Waan itti wal بينهم. didan keeysatti ka. ثم لا يجدوا. Eegasii hamman garretti. في أنفسهم. Lubbuu isaanii keeysatti. حرجا. Shakkii. مما قضيت. Waan ati firdii gooterra. ويسلموا تسليما. Butamuu hamma butamanitti ja. ومن السنة. Hadiisa irraa ni jira. قوله صلى الله عليه وسلم. Jecha nabiitiin jira. لا يؤمن أحدكم. Tokkoon gadan iimaanan guuttanne. حتى يكون. Hamma ta'utti. هواه. Fedhiinsaa. تبعا. Deemtu umma taatutti. لما جئت به. Limaa ji'tu bihi ji. لما جئت به. Waan inan dhufeen jala. وهذا. Wahaadaa kuni. هو. Huwa. هو تمال الانقياد. Guutuu jala butamuuti. وغايته. Hongasiiti. والدليل القبول. Achitti. Haa khatti aanuus. بسم الله الرحمن الرحيم. Eenyu? Duruusa haya. الدرس السابع. Darsiin torbaffaa. أركان الإسلام. Arkaana islaamaati. أركان الصلاة. Arkaana salaataati. وهي 14. Isiin 14 ija. الأول. Tokkoffaan. القيام مع القدرة. Yoo danda'an dhaabbachuu. الثاني. Lammaffaan. تكبيرة الإحرام. Takbiirtaa hidhannaati. الثالثة. Sadaffaan. قراءة الفاتحة. Faatihaa qara'uudha. الرابع. Afraffaan. الركوع. Jilba qabachuudha. الخامس. Shanaffaan. الاعتدال بعد الركوع. Irraa ol diriiru eega jilba qabatanii ja. السادس. Jahaffaan. والسجود على الأعضاء السبعة. Humna torban irra sujuuduudha. السابع. Torbaffaan. والرفع منه. Irraa eh? والرفع منه. Irraa ol godhachuu. الثامن. Saddeeta isaan. والجلسة بين السجدتين. Sujuuda lamaan jidduutti qotaa'uudha. التاسع. Sayla isaan. والطمأنينة في جميع الأفعال. Cufa dalagaa keessattuu turuudha. العاشر. Kurnaffaan. والترتيب بين الأركان. Hedduu arkaana addeellaan oofu. الحادي عشر. 11ffaan. التشهد الأخير. Attayyaata boodaati. الثاني عشر. 12ffaan. الجلوس له. Isaa taa'u. الثالث عشر. 13ffaan. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Nagaa fi rahmata nabiyyi irra buusu. الرابع عشر. 14ffaan. والتسليمتان. Salaamtaa lamaani. Haaya khatti aanu. بسم الله الرحمن الرحيم. Waasixiyyaadha. Eh? Haaya isaan moggatti hafte tun. الشرك الأكبر. Shirkii guddoo dubbanna. سؤال. Gaafi. ما هو أعظم الذنوب عند الله؟ Maal irra guddaan dilii Rabbi biratti? جواب. Deebisaan. أعظم الذنوب. Irra guddoon dilii. الشرك بالله. Rabbi waa qindeessu. والدليل قوله تعالى. Jecha Rabbiiti ragaan. يا بني. Yaa bunayya yaa ilma kiyya. لا تشرك بالله. Rabbi waan qindeessin. إن الشرك شرك. لظلم عظيم. Shirkiin dilii gurguddoodhaa jeeni. ولما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuula oguu gaafatame. أي الذنوب. Dilii irraa. أعظم. Ayyu dhunuubi aadamu dilii irraa tamtu guddoo jedhanii gaafannaan. Eh? عند الله. Rabbi biratti. قال. Jee. أن تجعل لله. Rabbiif godhuudha. ندا. Shariika Rabbii godhu. وخلقك. Haala inni si uumeen. متفق عليه. Gaarii. والند. Niddiin. الشريك. Shariika. سؤال. Gaafi. ما هو الشرك الأكبر؟ Maali shirkiin guddoon? جواب. Deebisa. الشرك الأكبر. Shirkiin guddoon. هو صرف العبادة. Ibaadaa garagalchu. لغير الله. Waan Rabbi hin ta'iniif garagalchu. Eh? الدعاء. Akka kadhaafaadha. خير الله. الله. Waan Rabbi hin ta'in kadhachuu fa'a. والاستغاثة. Nama Rabbi hin ta'in irraa dirmachuu barbaaduu fa'a. بالأموات. Nama dhume kan hin jirre fa'aadhaan dirmachuu barbaadu. أو الأحياء. Madad Sayyid Aadam, Madad Sayyid Aadam, gargaarsa hiyyeessa, iftiina zalaalam, iftiina zalaalam. Akkan namaan jechuu fa'aadha. Dirmachuu, madad jechuun dirmadhu jechuudha. Obbo Aadam nuu dirmadhu, ati gargaarsa hiyyeessaati, iftiina zalaalamiis nuu dirmadhu jedhaniin. Nama du'e kannii hin jirreen akkana jechuun shirki. Ka jiruun jechuun shirki. Hin danda'u dirmachuudha. Yaa Rabbii guddaa nu dirmadhu malee. Madad Rabbii Aadam, Madad Rabbii Aadam yoo jedhan humaan qabu. Rabbii Aadam, yaa Rabbii Aadam dirmadhu jedhe. Madad Rabbii Aadam, Madad Rabbii Aadam, gargaarsa hiyyeessa, iftiina zalaalam, iftiina zalaalam. Gargaarsa hiyyeessa, iftiina zalaalam, iftiina zalaalam. Yoo Rabbiin jedhan ni ta'a. Namaan jechuun shirki. Nama yaammachuu, dirmachuu namarra barbaadu shirkii gurguddaa. Maal jedha? Yaa Sayyidii, yaa Sayyidii Rabbii nu dirmadhu. Shirki qaqunis dirmadhu madad jechuu bar. Namatti garagalchuun shirkiidha. Shariika Rabbii godhu. Madad Rabbii Aadam yoo jette malee. Madad Sayyid Aadam, Madad Sayyid Aadam, gargaarsa hiyyeessa, iftiina zalaalam, iftiina zalaalam. Gargaarsa hiyyeessa, jalaa kaati dhalan. Gargaarsa hiyyeessa, iftiina zalaalam, iftiina zalaalam jetti isin. Zalaalam yoo gudheerteet. Gargaarsa hiyyeessa, kaasta jalaa isiitis. Gargaarsa hiyyeessa, iftiina zalaalam, iftiina zalaalam jechaa bara kana gurmaa'anii yaani warraatti gaafa dura. Shirkii jedhamti sun. Haaya. أو الأحياء. Takkaa kanuma jiru irraa dirmachuu barbaadu. Kasirraa halaalaa. قال تعالى. Kasi bira jiru kan dandeenyanis jechuun shirki. Rabbiin jee. واعبدوا الله. Rabbi qofa gabbara. ولا تشركوا به شيئا. Waa takkallee cinaan qaqqabinaa ji. وقال صلى الله عليه وسلم. سياق النكرة في النهي تؤم الكل إنين. وسياق النكرة في النفي تؤم الكل. هند ولي قبت. سياق maal jenneen nakiraaleen siyaaq nafyii irratti taate ammii ta'uun mawjii ilmii laga baate, ammii ta'uun mawjii ilmii, ammii ta'uun mawjii ilmii. Qubbii qabriin baanu wayisa namaatu iyyuu siin jedhan kabiirri shay'aniin sun bar nakiraadha, nafyii irra dhufte. Wasiyaaqu nakirati fi nafyi ta'ummul kulla jettaan afaan arabaati fiddeetin mas walaloon nakiraa جينين نتخ ضعيف ثقة خلف منكر مقاباسا الدل منكر معروف، الدل منكر معروف، شرموط ظاهرة دانسي مقاباسا أكنمو الرام بينين كان خاصا. ربي جي لتبين للناس يوم كورتيز دليل خير نقباس، يوم كورتيز دليل خير نقباسي. Laali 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 meeka laali diin islaamaa gurbaa bilcheesse dabaal, diin islaamaa gurbaa bilcheesse dabaal, diin islaamaa gurbaa bilcheesse dabaali. Diin islaamaa bilcheeffattan fanni hunda qaraatanii walitti bilcheessitan isinuma dabaalanii bara addunyaan guutuun. Waa si xiyyaanis xiqqashuma garee haya. Kulli waan jaaniitu wanni ahlu sunna wal jamaan dalagan min haadaa waan dubbanna kanarraa waan biraarraayis فإنما هم إسان في isa keeysatti يتبعون ni deeman hadiisumaa quraana jala deeman karaan isaanii diin al-islaamiidha صلى الله عليه kan Rabbiin Nabi Muhammadiin ergee. Ammoo nabiin oguu odeyse ummata an ummati ummata isaarraa ستفترق. Gana addaa ba'anii oguu odeyse على 73 فرقة. Karaa 73 irratti. كلها في النار. Cufti isiitu ibiddan galan. واحدة. Takka malee. وهي الجماعات. Isiin jamaa takkitti. وفي حديث عنه أنه قال. jee. هم. Hum isaan من كان nama ta'e jee على مثل ما أنا عليه اليوم fakkii waan naaf sahaboonni kiyya irra irra ta'an irra nama tahe. صار المتمسكون. Ol fuudhi isa kaaye. صار المتمسكون. Saara ta'e almutamassikuuna warri qabate. بالإسلام. Islaaminaa warri qabate. المحض.